Akkam jirtu uummanni Oromoo alaa keessaa? Tulluu Taaddasaa naan jedhan. Yeroo dheeraadhaaf isinirraa fagaadhee ture. Amma immoo hojii haaraa xumuree karaa yuutuubii kootiitiin isin biraan ga'uudhaaf qophiidha. Hojii koo haaraas kan kana duraas asii gaditti argattu agasitti subscribe akka gootan isin gaafadha. Oromoo hundeen tokkicha. Oolmaa gaarii. Akkam jirtu uummanni Oromoo alaa keessaa? Tulluu Taaddasaa naan jedhan. Yeroo dheeraadhaaf isinirraa fagaadhee ture. Amma immoo hojii haaraa xumuree karaa yuutuubii kootiitiin isin biraan ga'uudhaaf qophiidha. Hojii koo haaraas kan kana duraas asii gaditti argattu agasitti subscribe akka gootan isin gaafadha. Oromoo hundeen tokkicha. Oolmaa gaarii. Akkam jirtu uummanni Oromoo alaa keessaa? Tulluu Taaddasaa naan jedhan. Yeroo dheeraadhaaf isinirraa fagaadhee ture. Amma immoo hojii haaraa xumuree karaa yuutuubii kootiitiin isin biraan ga'uudhaaf qophiidha. Hojii koo haaraas kan kana duraas asii gaditti argattu agasitti subscribe akka gootan isin gaafadha. Oromoo hundeen tokkicha. Oolmaa gaarii.